Daawwattoota TV hiikamsaa nagaa waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. An soortuu yookaan paaster Nugusaa Baayisaa Hundeessaa fi abbaa mul'ataa waldaa hiikamsaati. An Tolaa Hordofaan jedhama. Jiraataa magaalaa Naqamtee ganda duwwaa sadiidha. Walitti qabaa jaarsolee waldaa kiristaanaa keenya. Ani Margaa Laanniin jedhama. Jaarsa waldaa. Ani maqaan koo Faarfataa Abtaamuu Birraatuun jedhama. Tajaajilaa waldaa hiikamsaati. Ani maqaan koo Gaaddisee Qalbeessaan jedhama. Waldaa itti hiikamsaa keessa gaggeessituu waldaa sanaati. Ani maqaan koo Qindeessaa Toleeraan jedhama. Miseensa waldaa. Ani maqaan koo Jettuu Wangeelaa Seenaan jedhama. Jettuu Wangeelaa waldaa itti hiikamsaati. Tole, waaqayyo isin haa eebbisu. Guyyaa har'aa kana jaalala waaqayyo taanaan isin wajjiniin sheer isinii gochuudhaaf dhiyaanne. Yeroo darbee Amaariffaadhaan akkuma isinii kaa'e, har'a immoo miseensa waldaa keenya wajjiniin, hojjettoota waldaa keenya wajjin, abbootii amantaa waldaa keenya wajjiniin waa isin qabannee dhiyaanne. Sagalee waaqayyo kutaa tokko keessaa akka jedhu. Ergaa Phaawulos gara waldaa Xiimotewositti isa jalqabaa boqonnaa 6 lakkoomsa 17 eegala hangaruu 18 yeroo kodhaaf jedhee nan dubbisa. Wanti gaarii ta'ee haa hojjetan. Wanti gaarii ta'ee haa hojjetanii sooromni isaanii hojii gaarii isaan hojjetanii haa ta'u. Haa arjooman isa hin qabnee fi warra kaaniinibis hagaan. Kanaani badhaadhummaa walitti qabamatanii jireenya dhugaa harka isaanii keessatti galfachuudhaaf bara dhufuuf ijaarsa jireenya isaaniifis hunda gaarii inni kaa'atu jedhee dubbata. Dhimma kana keessatti daqiiqaa 2 jaalala waaqayyooti. Kutaa kana keessatti Phaawulos yeroo Xiimotewositti dubbatu warra sooressaadhaa fi dubbii waaqayyoo ergaa garbicha isaa Xiimotewositti dubbii haasaa jechuudha. Warra sooressaa. Sooressi biyya lafaa isa buufate sanatti yoo abdate bu'aan qabu. Handa'uun abdachuu kan qabu isa birriidhaan hin argamne qabeenya guddaa isa ta'e harka waaqayyoo akka ta'e hin kaa'a. Kanaaf jaalala waaqayyoo ta'e sagalee kana keessatti yeroo ilaaltanii Phaawulos garbicha waaqayyootti Xiimotewositti dubbatu maal jedhaa? Egaa sooressi waan gaarii ta'e wanta gaarii ta'e haa hojjetanii soorommaan isaanii hojii gaarii isaan hojjetanii haa ta'u isa isaan hojjetan haa ta'u hojiin gaarii hojii gaariidhaan isa isaan hojjetan haa ta'u jedhee dubbateeti waan tokko kaasa indoom badhaadhummaa isa walitti qabachuu danda'an karaa warra kaanii caalaa sirriitti walitti qabachuu kan isaan danda'an hojii gaarii hojjechuudhaanii jedha. Egaa badhaadhummaan keenya isa lafarratti argamu tun ta'in isa fuula waaqayyoo duratti walitti qabamnu. Caafni qulqulluu lafa biiliin hin nyaanneedhaa fi lafa daanuun hin argamnetti qabeenya keessa walitti qabadha. Tole egaa nuyis jaalala waaqayyoo taanaanii dhimma waldaa hiikamsaa fuula keessan duratti akka Amaariffaadhaan dhiyeessuudhaaf fuula keessan duratti dhaabbanne. Waaqayyo isin haa eebbisu. Buloota keenya irraa yaada fudhannee booda gara keessanitti nan deebi'a. Egaa akkuma barame buleessi keenya walitti qabaa waldaa keenyaati waan ta'eef haasaa isinii taasisu. Waaqayyo isin haa eebbisu. Egaa akkuma jalqaba maqaa koo ibsuuf yaale waldaan itti hiikamsaa erga hundeeffamtee naannoo waggaa lammaffaa ishee xumur. Sana gidduutti hojii gurguddaa hojiin waaqayyoo hojjetamaa jira. Haa ta'u malee waldaan sun bakki isheen amma qubattee jirtu lafa kiraa waan ta'eedhaaf yeroo ammaa kana ejjennoo waldaa kiristaanaa keenya fudhattee lafa sana bitattee gamoo mataa ishee ijaarrachuuf murtoo gurguddaa keessa seentee waan jirtuudhaaf kana gochuuf immoo gargaarsi keessa waan nu barbaachisuuf yeroo ammaa irraa kaasnee akka waldaa kiristaanaatti hojii seennee waan jirruuf hojii jalqabnee waan jirruuf isinis karaa isiniif danda'ame namoonni biyya keessa jirtanis biyya alaa kan jirtan hojii waaqayyoo hojjechuun kan isinitti toluuf kan isin gammachiisu midhaan dhaloota waldaa kiristaanaa keessatti hiikamuu isaatti kan gammaddan nu waliin hojii waaqayyoo akka hojjettan akka nu deeggartan akka nu bukkee dhaabbattan isiniin jenna. Qabeenya keessaniin beekumsa keessaniin yaada keessaniin namni kamiyyuu namni miidiyaa kana ilaalu nu bukkee akka dhaabbattan isiniin jecha waamicha waldaan kiristaanaa keenya isiniif dhiyeessiti. Gooftaan isin haa eebbisu. Eebbifama. Anis hundumaatiifuu dhaloonni kamiyyuu waaqayyootiif bu'ee ba'uu qaba. Wangeelaaf jiraachuu qaba. Inni guddaanii fi kana warri manaa qabdan biyya keessas kan jirtan alas kan jirtan warri tiifittanii nuti hordoftanii baay'ee nutti tola. Waldaan itti hiikamsa dhalootaa akkuma maqaa isheeti. Kanaaf dhaloonni baay'een itti hiikamaniiru. Dhaloonni baay'een dhufanii fayyaniiru. Isa kana beektanii ittiin fayyan iddoo sanatti jijjiirama argine nan hiikame waldaa kana bukkee dhaabadhaa. Waldaa kana ni ijaarra. Waldaan itti hiikamsa dhalootaa kun dhaloonni hedduun itti fayyaniiru. Dhaloonni hedduun suusii garaagaraa aadaa garaagaraa irraa jijjiiramaniiru. Argeera jakoodhaan anis jijjiiramee argeera. Dhaloonni nu dhaggeeffattaa jirtan TV kana ilaalaa warri jirtan miidiyaa kana warri hordofaa jirtan kottaa waldaa itti hiikamsa dhalootaa ijaara. Kanan siniin jedha dhaamsan sinii dhaamu kottaa ni ijaarra. Nu bukkee dhaabbadhaa. Dandeettiidhaan qabeenyaadhaan nu bukkee dhaabbadhaa. Kanaaf TV kana warri ilaaltan akkaawunti neembarii waldaa kanaa fudhattanillee ni ijaarra warri jettan yaadaan miidiyaadhaan galuu dandeessu. Warri immoo qaamaan dhiyaattanii waldaa kana baruu qabnaa jettanii waldaa kee dhuftanii biiroon banaadha yeroo kamiyyuu naannoo kan jirtan magaalaa keessa kan jirtan kottaa warri fageenya jirtan TVdhaan miidiyaadhaan warri hordoftaniis immoo nu gargaara. Kanan siniin jedha galatooma. Waaqayyo hunduma keessan
Waaqayyoon haa eebbisu. Nagaan Waaqayyoo lafa jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu jecha akkuma silaa isiniif ibsu yaale maqaa koo Faarfataa Habtaamuu Birraatuun jedhama. Tajaajilaa waldaa hiikamsaatidha. Amma kan nuyi fuula keessan duratti argamneef dhimma guddaa tokko qabanneetidha jechuudha. Innis waldaan keenya lafa kiraa irrattidha kan isheen hojii hafuuraa adeemsisaa jirtu, hojii Waaqayyoo hojjechaa jirtu. Amma immoo fedhaaf jaalala Waaqayyoo ta'ee maatiin lafa sanaa waldaadhaaf lafa sana dabarsanii kennuu waan barbaadanii fi waldaan lafa sana irratti hojii Waaqayyoo bal'inaan akka hojjettuuf humna akka isin nuu taatan, akka isin nu tumsitan barbaanna. Tumsi keessan nu barbaachisa waan ta'eef yaada kana dhaggeeffattanii sagalee keenya kana dhaggeeffattanii akka nu bukkee dhaabbattan, akka nu deeggartan barbaanna jechuudha. Kanaaf namoonni kallattii garaagaraatiin sagalee kana dhaggeeffattan miidiyaa kanaan sagalee kana isin bira ga'e isin qaqqabee akkuma Waaqayyoo jaallatu waan gaarii yoo hojjenne Waaqayyoo nutti gammada, hojii keenyatti gammada, yaada keenyatti gammada, adeemsa keenyatti gammada jechuudha. Kanaaf waan nuyi isin gaafannu waldaan kun baajeta gahaa hin qabdu. Ammatti baajeta gahaa qabaannee utuu hin taane, humna qabaannee utuu hin taane, humni nama tokko humna nama lama gituu hin danda'u, qixxaachuu hin danda'u waan ta'eef tumsi namaa nu barbaachisa, deeggarsi namaa nu barbaachisa waan ta'eef nu bukkee akka dhaabbattan yaada keessan akka nuuf qooddan isiniin jenna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Akkaawuntii waldaa as jala jira waan ta'eef akkaawuntii waldaa irratti namoonni dhiyoo jiran immoo qaamaan dhuftaniin wajjin waaqeffatanii waldaa keenya hordofuu akka dandeessan, hojii Waaqayyoon wajjin hojjechuu akka dandeessan dhaamsa isiniif dabarsina. Waaqayyo isin haa eebbisu. Ulfaadha kabajamaa. Tole, nagaa Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u jecha akkuma sila maqaa koo isinitti beeksisee waldaa hiikamsaa keessa gaggeessitu ta'ee hojjechaa kanan jiru ani obboleettiin keessan amma lafa sana keessatti hojjetamaa kan jiru hojii dinqii, hojii ajaa'ibsiisaa Waaqayyo hidhaa namaa ciraa kan jiru, namoota hedduu maraatummaarraa fayyisaallee kan jiru. Eddichi iddoo ulfaataa iddootti Waaqayyo hojii isaa hojjetu akkuma ba'uu keessatti ba'uu 3 keessatti Waaqayyo eddicha buufatee biddaan Museetti mul'ate eddichi iddoo qulqulluudha jedhee eddicha argisiise. Iddoon sun iddoo Waaqayyo dabarsee nuuf laate jennee amanneetu iddoo sanarratti isinillee harka keessan kaaftanii ijoolleen Waaqayyoon jaallattan, ijoolleen Kiristoos isin filate mana Waaqayyo ijaaruu kan barbaaddan barrii isinii banneerraa nufaan hojii Waaqayyo hojjedhaa isiniin jenna. Iddoo sanaa yoo yaadaan seentan wanta gurguddaatu jira. Lafa sana ayyaanatu jira malee birriin hin jiru. Namoonni Waaqayyoon jaallattan hundi keessan adaraa fuula Waaqayyootti kan nuti kadhannee isinitti dubbachaa jirru. Iddoon sun iddoo Waaqayyo ofiisaa filate waan ta'eef iddicha keessa seenaa ilaala. Kanaaf karaa barbaaddan seentanii ilaaluu dandeessu. yuutuubiitiin TV kamsaa jetanii feesbuukiitiinis akkuma kana tiiktookiin illee keessa galtanii yoo ilaaltan laayik sheer gootanii kallattii kamiin iyyuu wanta dinqisiisaa achi keessatti arguu dandeessu isiniin jenna. Harka keessan fudhaa, harka mirgaa keessan akkuma Biniyaam ka'ee mana Waaqayyoo keessatti hojii Waaqayyoo hojjechuudhaaf Neemiyaan ka'e harka isaa Waaqayyootti jireenya isaa Waaqayyootti laatee kadhatee ka'e sana eeyyamsiisee namoota lafa sanarra jiran hojii Waaqayyoo hojjechuudhaaf ka'e isa diigame ijaaruudhaaf ka'e sana keessatti harki Waaqayyoos duukaa ka'e hojii Waaqayyoo mul'atu godhe. Kanaaf harka keessan kaasaan waliin hojjedhaa isiniin jenna. Gooftaan isin haa eebbisu. Ishi maatii Waaqayyoo nagaan isiniif haa baay'atu. Akkuma obboloonni keenya yaada hedduu kaasaa jiranii waa'ee waldaa itti hiikamsa dhalootaa kana gaafa kaasnu hundeeffamni ishee waggaa 2dha. Waggaa 2 kana gidduutti hojii gurguddaa hojjetteetti. Namoonni baay'een du'aa oolaniiru, naafarraa fayyaniiru, goophoorraa diriiraniiru, baay'een isaanii itti fayyaniiru, itti hiikamaniiru. Haa ta'u garuu waldaan kun har'aa lafa mana kiraa irratti isheen waldaa kana hundeessitee hojjechaa jirtu. Waldaan kun dinagdeedhaan yoo waan hundooftee fi dinagdeedhaan baay'ee gadi bu'aadha. Lafa kana bituudhaaf abbaan qabeenya lafa kanaa laficha nagadachuu barbaada amma yeroo ammaa kanatti. Waldaan kun immoo sana dhuunfachuudhaaf dinagdee guddaa gaafate. Sana bituu fi waldaan kun ammaaf humna kana hin qabdu. Garuu iddoon sun immoo baay'ee waldaa kanaaf hin barbaachisa. Iddooti hiikamni guddaan ta'edha. Iddoo gaaffiin namoota deebii argatedha. Kanaaf ani jaalala Waaqayyoon kanan sin gaafa namoonni sinitti tole otoo nu bukkee dhaabbattanii hojii Waaqayyoo waliin hojjenne otoo wangeela waliin babal'isne kuni dhalata furmaata dhalataati. Furmaata akkuma maqaa isaati waldaan kun waldaa hiikamsa dhalootaadha. Waldaan kun dhaloonni hedduun hiikamaa jira dhugaadha. Waldaa kana waggaa 2 gidduutti seenaasaa miidiyaa dhabuurraa kan ka'e malee otoo miidiyaan jiraateetti babal'atee qilleensarra oole maqaasaa olittidha hojiin kan hojjetamee jiru. Dhugaan jira, wangeelli jira, fayyinni jira. Garuu rakkoo dinagdeerraa kan ka'e lafa kana gadhiisuuf deemaa jirti waldaan kun waan ta'eef
adaraa jaalala waaqayyoon sin gaafannaa warri isinitti tole warri jaalalli waaqayyoo sin keessa jiru nu bukkee dhaabbadhaati waldaa kana lafa waldaa kana bitannee waldaa kana babal'isnee hojii waaqayyoo waliin hojjennan jedha waaqayyo isin haa eebbisu. Tole nagaan waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu jecha dhimmi guyyaa har'aa gara keessanitti na fide dhimma deeggarsa waldaa kiristaanaa keenya waldaa itti kamsa dhalootaatiif gaafachuu ta'a. Innis waldaan keenya lafa kiraayii qabdi lafa waldaa kiristaanaa keenya immoo kireeffannee irratti hojiin waaqayyoo jalqabameera irrattis hojjetamaa jira. Hojiin waaqayyoo kuni hojii ajaa'ibsiisaaf dinqisiisaadha. Kana gaafan jedhu waaqayyoo lafa sana irratti maraatota fayyisaa jira. Kaanserii irraa nama fayyisaa jira. Dhaloota sammuun isaanii du'e, dhaloota abjuun isaanii du'e, dhaloota beekumsi isaanii du'e baay'eellee barsiisni lafa waldaa itti kamsaa irratti ta'u baay'ee isaanii kaasaa jira. Kana warra argitan nu gabaatudha. Akkuma Phaawulos dubbatu waan argineef waan dhageenye dubbachuun dhimna akkuma inni jedhu anis waan an argeef waan an dhagaye dubbachuudhaaf har'a fuula keessan dura dhiyaateera. Kanaaf yaadi nuni qabanne fuula keessan duratti dhiyaanne deeggarsa nuuf godha harka keessan nuuf hiixadha kan jedhudha. Abbaan mul'ataa keenya kan waaqayyo nuuf kaasee namni waaqayyo paaster Nugusaanii mul'ata qabu ayyaanni waaqayyo isaan irra kaa'e ayyaana hidhaa hiikuu ayyaana dhaloota of barsiisu ayyaana dhaloota gara mana waaqayyootti deebisu hidhaa gurguddaa kan hiikudha. Garuu qabeenya hin qabani. Abbootiin mul'ataa biyya garaagaraa keessa kan jirtan magaalaa Naqamtee keessallee kan jirtan kaleessa dheengadda mul'ataaf ciniinsifachaa turtanii akkuma isaanii har'a iddoo mul'ata keessaniin kan waaqayyo isin ga'e mana kan isinitti ijaare qabeenya kan isiniif laate nu deeggaraa harka keessan nu diriirsaa waldaa kiristaanaa keenya nuuf ijaara lafa kiraayii keessa nu baasaa kan jedhu deeggarsa isin gaafanna. Dabalata ammas waaqayyo qabeenya kan isiniif laate abbootiin qabeenya iddoo garaagaraa kan jirtani naggaadonni keessaa bala kan jirtan waaqayyo qabeenya kan isiniif laate waldaa keenya keessa mul'atatu jira qabeenyaan hin jiru deeggarsi keessan nu barbaachisa. Utuu isin qabeenya waaqayyo isinii laate qabdanii waldaan nurratti cufamuu qabu waldaan keenya iddoo nagada kan biraa ta'uu qabu. Kanaaf nu gargaaraa kan isiniin jedhu yaada qabannee dhiyaanne isin haa eebbisu. Obboloonni keenya kaasanii walitti qabuudhaaf waldaan keenya waldaan hiikamsaa waggaa 2 keessatti hojii gurguddaa hojjette yuutuubii yoo ilaaltanidha kan isheen afaan godhanii dubbachuu dandeesse. Qoffaa waldaan kun gara kana kan isheen dhufte wanti gara kanaatti ishee fidee jira. Tokko dhaloota waldaa keessa jiranii waldaa keessa jiranii sagalee waaqayyoo beekuu jiraachuudhaan garuu amalaan barnoota kadhannaa yaada gaarii agarsiisuudhaan gara waldaa deebisuu yeroo ammaa kana keessa baay'ee kan barbaadu. Akkuma beektan sabni keenya sabni Wallaggaa baay'ee barnootaa fi qabeenyaan badhaadha. Garuu hojii gurguddaa hojjechuudhaaf yeroon kun yeroo gara waaqayyootti deebinee dhaloota gara waaqayyootti deebisu. Isa kanaafuu waldaan keenya qabatama gurguddaa kan isheen hojjechaa jirtu dhaloota irra hojjechuudha. Dargaggoota irratti hojjetu barataa irratti beekaa fi wallaalaa irratti hojjetu. Mana waaqayyoo duukaa buutuu Kiristoos gosa kanaa fi jaalala waaqayyoo ta'e hojii gurguddaa iddoo jalqabnee amma immoo akka tasaa ta'e waggaa 2 gidduutti iddoo hojichi babal'atee waan tasaa nu mudateeti fuula keessan dura kan dhaabannee tasaa nu mudate. Sababiin isaas maalidha? Yoo isin kana bitachuu baatanii nama biraatti dabarsinaa namni biraa isin jalaa fudhachuu isaati kanaa jedhi dafaatii qabeenya kana oolfadhaati waldaa waldaa ijaaruudhaaf keessa keenya jiru isa jalqabaa nama ijaaru amma garuu atatamaadhaan wanti kun waan nu qaqqabeedhaa fi lafa sanarra jalqabnee lafuma sanarra ijaaruudhaaf kaayyoo qabna. Lafa sanarraa immoo amma humna qabdanii waan ta'eedhaaf namni biraa habiban jedhamu dhufeera waan ta'eef humni keenya isin qabeenyi keenya isin dhaloonni lafa keenya jiran hundi isaayyuu sabni keenya qabeenyi keenya waan ilaaltuun keenya isin waan ta'eef hojii wangeelaa hojjetame ijaan argitanii maraatota meeqa akka hiikame lubbuu meeqa akka gara waaqayyootti fayyame waggaa 2 gidduutti jijjiirama guddaa amma kanaa waaqayyo nu gidduu agarsiise mul'ata nu gidduu keessa jiru amma haasone waan hin fidheenaa fi jaalala waaqayyo yoo ta'e dhaabni qulqulluu akkuma dubbatu qabeenya qabdanii qabeenya keessan isaa badhaadhummaa lafarraa ija keessan irraan kaawwatina isa waaqayyo irraa malee waan jedhuudhaaf si warri qabeenya qabdanii warra hin qabne immoo bukkee dhaabbadhaati isa sanaadhaan isa kaleessa dhabdaniyyuu arga hammadha waan jedhuuf sagaleen kun hammachuudhaaf eebbifachuudhaaf jireenya keessan jijjiiruudhaaf isa qabdaniifis waaqayyo akka ija isinii kennuudhaaf warri barbaadan jaalala waaqayyo yoo ta'e waldaa hiikamsaa bukkee dhaabbattanii rakkinaaf gidiraa kana keessaa nu bukkee akka dhaabbattanii kana keessaa nu baastan jaalala waaqayyoon isin gaafan waaqayyo isin haa eebbisu namni amantanii yaada keessan fudhattan silkiinis jira skireenii kanarra silkiin jira kunoo suma amma agartan kanadha bilbilis kunooti akkaawuntiinis kunoo karaa kamiyyuu qaamaanis haa ta'u dhuftanii nu dubbistanii yookaan jaarsolii keenya abbootii keenya dubbistanii karaa itti nu bukkee dhaabbattan jaalala waaqayyoon isin gaafan kana yeroo jennu warri qabeenya qabdan qabeenya keessanii warri jilba qabdan jilba keessanii warri yaada qabdan yaada keessanii nu biraan hafiinaa isiniin jenna nu dhaggeeffachuu keessanii waaqayyo isin haa eebbisu nagaa walitti deebina akkuma har'a fuula keessan duratti waa gaafachuudhaaf dhufne galataa immoo guyyaa tokko waaqayyo akka walitti nu fidu nan amana isin haa eebbisu shaaloom lafa jirtanitti eebbifama biyya bakkeessa biyya keessa kan jirtan nagaan innati jettana baatu nagaa akkas malee akkamantu danda'a. Jaalalli kee haa ta'u akkuma yaada keessa qofaan hawwa
naangutee hafuuraa yoo irratee jireenyi kun qaawwa barbaachi koo baduu natti jaallanne hawwiin foonii dhiiga ijoo waamicha koo fajajameen darbaa maaf awwaadaa dhiiga Yesuus sittan maxxanee hafaa Yesuus karaan biraa nan baasu Yesuus sittan hirkadhee rafaa Yesuus bubbee baraa nan raasu Yesuus qabaanaan naga'a Yesuus akki baraa nan aasu Yesuus sinan dheebuu koo ba'aa Yesuus waan biraa